Yaa fitna Abaa Bakriin keessa dabarfate, dhaamsi ergamaa Rabbii tokko yoo hir'ate, kophaa koollee lola malee hin dhiisu jedhee murteeffate. Murannaan isaanii biyyaaf humna taate, hattaa Umarillee kan duraan laaffate. Abaa Bakriin akkas jedheetti dubbate: Yaa Umar, har'a maaluma si mudate? Yaa Umar, har'a maaluma si mudate? Dur jaahiliyyaa keessatti leenca taate, biyyi dhageettiidhaan maqaa kee sodaate. Har'a islaamummaa keessatti maaltu si argate? Dubbiin isaanii sahaabota garaa nyaate. Umaris dammaqee mudhii jabeeffate, dubbiin sun ummata hundaaf dawaa taate. Isaan bira dhaabbate xinnaa guddaadhaan, bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. Jeeni yoo wan haqiiqatti ati zaalima an sin arga, wani an murtii godhu kun immoo horii namtichaa halaal si godhuu hin danda'uu beeki je'eet gorsa. Duuba khalaas, hogga isaan didanii itti fufan, akka ragaan argametti murtii godha. Duuba subhaanallah, uf eeggannaa jabduu amata 60 keessatti ilaal, namtichi kun guyya tokko osoo hin dadhabne akkanan ragaa qulqulleessa. Duuba qulqulleessaa haqara dhaabbatee hunda gorsaa waji deema. وكان الشعار الذي يردده شريح، mallattoon dhaaddannoon Shureehi deddeebisu jedhan hoggaa bakka qadaa san taa'u، في مجالس قضائه قوله: غدا سيعلم الظالم من الخاسر. Kana jedhan hoggaa bakka taa'u, shi'aarri isaa kana jedhan, dhaaddannoon isaa kana jedhan. Duuba boru fuula Rabbi beekuu jiraata zaalimni eenyutu kasaaree jechuudha, namni kasaaramaan eenyu, zaalimni boru fuula Rabbitti beekuu jiraata akkana jedha. Duuba إن الظالم ينتظر العقاب، namni nama miidhe qixaaxa eeggata، وإن المظلوم ينتظر النصف، namni zallamame immoo hayni isaa isaa kafalamuudha eeggata akkana jedhan. Shi'aarri isaa kana, dhaaddannoon isaa, wanni katabamee gidaara maxxanfamuu fi wanni afaanin inni ji'us kana. Duuba wanni ati isa bira agartu, duuba namni zaalimaa boru khasaaraa isaa beeku jiraata, namni nama miidhaan qixaaxa eeggata, miidhamaan kafaltii eeggata hanga miidhame san akkana jedha. Duuba وإني أحلف بالله، أني ربتين خخد جادوبا، أنه ما من أحد ترك شيئا لله، نمي ربي جتش واتك ديسه، ثم أحس بفقده، وان سن دبه جتشو في التنبيخ جدوبا، ربي جتش وان ديفت دبدين جامتو جدوبا، روحي تغدل دبين بيتو جدوبا، كمتي وان سن ديسه وني جامو ستين دبيامو، لأنه ربي جتش ديفته. من ترك شيئا لله عوضه الله إيمانا يملأ قلبه يا نبي صلى الله عليه وسلم. Namni Rabbi jecha waan takka dhiise, imaana qalbii isaa guutuu Rabbi bakka isaa kaayaa jedhu. Rabbi jecha waan takka irraa murachuu barbaachisa. Hujii akka malee takkaa jira, Rabbi jecha irraa murachuu qabda, Rabbi tasan caaltu akka see kaatu. Adeemsa akka malee tokko ilaalcha, Rabbi jecha irraa qulqullaa'uu qabda. Waan akka malee waliin laaqame, Rabbi jecha irraa qulqullaa'uu danda'uu qabda, Rabbiin bakka sii dhaabatu akkana jalaa hunu. Namni Rabbi jecha waan takka dhiise dhabeen ja'amu. ولم يكن شريح ناصحا لله ولرسوله، شريح ربي رسول قفاف كتاب قفاف تلتو يادين دابني، وإنما كان ناصحا لعامة المسلمين وخاصتهم. متبالله هند قرصة يا دابدو خانوما منا مرتي خنا تاو، خانوما كانت دلغانسا akkanatti heewasamaadhaa, namtichi kun busy isin jettan san ta'ee taa'u, akkanuma wajjin ummata bal'aafis toltuu yaada. Shuuf, gisee garii bar ummati xiqqoo takka samanne teenya barre kasalaachisu salaatiin san qabata, ka azaanus sanumaa itti jabdu, ka ijoollee garaa sanumaa itti jabdu, sanii achi harakaata kan qabu. Duba ufumaaf sammuusaa busy itti katabe. Duba busy hin taane namtichi kun, duba numa katabaa tana. Duba irra hedduu amma ufuma katabne malee akkana goggoynee sakaraata yeroo hin taane hin jiru. Itti amanaa, kana namni wal sobuun hin ta'u. Duuba hin jiru, wanni kanaan hin jiru. Duuba yoo akkas taate, dilli bishaan moggaa horii kun eessaa dhufe? Eessaa dhufe? Dilli bakka bashannanaa tuulamee ciisu kun eessaa dhufe? Waa garii ufumarra kataban. Duuba namni biyya tanaa busy jeetu ofi katabe. Duuba katabnaan busyuma zalaalamati. Duuba hiree argatetti illee fayyadachuu hin dandeessu. Duuba laa yaa ahbaabi, laa, katabbii tana irraa xiqqeessaa, irraa hir'isaa. Nama biroo tokko ka Afrikaa dhufe kana sossobuun ni ta'a, laakiin Rabbi sobuun hin ta'u. Duuba. Ni beeka Rabbiin hangam takka ati biizii taatee numa beeka duuba. Garoo garaami waa garii hir'isaa deemaa duuba yaa ahbaabi gaarii mi akkanni duuba. Waan dalaguu dhabne takka hunda biiziin ta'e biiziin ta'e. Miknaata namaa ta'a kun aboo maa akkana godhe biiziin ta'e. Akkana maa ta'uu dhabde bosoo si eegasi dhabne biiziin ta'e. Baay'ilama kana maa akkana goote biizii biizii jennaan baay'ilannis oofumaa beeka. La hawla wala quwwata illa billah. Irra hedduun namaa mikinaata godhatee siin jaaban itti fayyadate malee waa wanni akkana xaxee sosso'a nama kute natti hin fakkaatu duuba. Waa natti hin fakkaatu ammoo hafarsallee numa jirti. Haa hafarsallee jiraatu wanni kun hagana hunda qalbiin akkamii baay'ilama tokko guutuu kanatti xamadamtee ilaalamee hafa. Laal qaadii mana murtii taa'u ka hoggu takka galmee qoratu ka hoggu takka kana olii gaqqabu nasihaa ummataa yaaduu fi ummata gorsuus hin dadhabne yaa. Shuuf kana qofarti hin gabaabbanne. Maaltu kanatti yeroo barahaa nu harka dhoorkeen siin jaabar. Kalee Hasan Basriin maal jee? Sammannaa duniyaanaa wa ahzalnaa diinanaa duniyaa teenya gabbifnee diin keenya huqqifne jedhu. Naamusaa fi adaba keenya carqeessineet uffataa fi firaasha keenya haarayoomsinee jedhu. Haala amalaa fi kabajaa teenya carqeessinee dulloomsine jedhu. Huccuu carqooyte maal jenni huccuu dulloomte maal jennin? Maal jettin huccuu carqooyte ta dulloomte dhumte. Carqii jedhanii immoo gasaroo jedhanii immoo bututtuu jedhaniin. Afaan kun hundi afaan Oromooti duba. Akkasii bar gasaroo gasareessuu jedhaniin huccuu dulloomsuu jechuu afaan asiidhaa tokkuma carqeessuus. Kanoo kanaami. Haala amala keenya carqeessinee dulloomsinee firaashaa fi afataa fi uffata haarayoomsinee jedhu. Ni qaxaanee bar. Agartee laalamma? Mee dubbii ajaa'ibaa dhaggeeffadhu gaaf tokko laa Shureehin kun ruwiya rawaa ahaduhum annahu qaala sami'a Shureehun Shureehi na dhagayee jedhamtichi tokko himee bar Shureehi na dhagayee wa ana ashtakii ba'da maa ghammanii li sadiiqii yaada tokko kanatti dhagayame anaa saahiba kiyyatti himatu Shureehi na dhagayee jee duuba. Akkanatti rakkoon na qabattee akkana ta'ee jee nama tokko saahiba isatti himachaa jiru Shureehi kun dhagaye. Faakhadhanii min yadii harka kiyya na qabeet wantahaa bii jaaniban moggatti achiin na bahe duuba. Waqaala naan jee duuba. Yaa ilma kiyya yaa obboleessa kiyya yaa ibna akhi yaa ilma obboleessa kiyya iyyaaka washakwaa lighayrillaah. Nama Rabbi malee jirutti waan himatin abbaa jee duuba. Laal namarratti hin jenneen namticha kanarratti hin jenneen halluu baalaku waan kana bakka kana qaceelloon laalaa duuba. Namni hoggaa nama tokko toltuu yaadufii deemu akkanuma fuula keessa qabatanii namarratti waan ja'an duuba. Nama kana takkaa hanga inni bakka san irraa deemu eeydee yeroo kophaa fayyadachuu. Yoo ammumaa'uu kophaa achi yaamtee waatti dubbachuu duuba. Gizee hunda bakka kana ni dogoggora duuba. Akka nama haqa dubbatu tokko uf fakkeessineet ruuhiin tun fitinaa qabdi akka nama haqa itti dhoosuu tokko fakkaannee waa nu harkaa bayan duuba. Wanni sun ammoo waa hedduu balleessi duuba. Imaam Shaafiin akki jedhan namni tokko yoo kophan nasihaa naa yaade dhugatti nasihaa naa yaadetti hin beeka. Yoo namarratti immoo fadihuma na godhetti hin beeka malee nasihatti hin beekuu jedhan duuba. Na qaanyeessumatti hin beeka jedhan. Suuta qabeen namtichuma kana biraa waa achiin deemee yaa ilma obboleessa kiyyaa dhagayi Rabbi malee waan birootti namatti waan himatinii naan jeche duuba. Amma ati rakkoota Rabbii si fide namatti maaliif himtaa rakkoota? Rabbumatti maal himannee? Fa inna man tashkuu ilayhi jedheen shuuf ajaa'iba himeef duuba. Namtichi ati amma rakkootti himattu kun laa yakhluu an yakuuna sadiiqan ow aduwwaa. Namtichi kun nama lamarraa tokkuma. Yoo waa saahiba keeti jaalalloo keeti yoo waa xilaata keeti duuba. Namni gaa lammumaa bara. Yoo waa jaalalloo ta'e yoo waa aduwwii ta'e namni akkasuma duuba. Yoo waa kasii gammadu yoo waa kasii gammadu duuba. Yoo waa kasii wajji jiru yoo waa kasii jiru duuba. Yoo waa kasii wajji taa'u yoo waa kasii taa'u duuba. Kanoo kanaaf namni akkanumaa beeke. Tun ajaa'iba bara amri ajiib wallaahi. Akkana amriin namaa duuba. Namtichi kun lamarraa tokkuma yoo waa nama keeti yoo waa aduwwii keeti. Faamma sadiiqu yoo hiriyaa kee ta'e jaalalloo kee ta'e waan ati immatti himte kana fatuhzinuhu isa yaachiftaaya. Egaa rakkoo si buusan hoggaa itti himte si wajji hiraara duuba. Cinqii keessa galchite isuma kanaa'uu. Yoo immoo aduwwii kan kee ta'e sitti gammadaa jeen duuba. Kanaafuu lachuttuu hin himinii. Agartee ilaalamma yoo saahiba kee ta'e ni hiraarsita ni yaachifta. Rakkoo itti himte kanaan yaachifte akkam si goona jeen si wajji rakkata maa rakkifta. Yoo aduwwii kan kee ta'e immoo si gammada. Hadaraa hin himin naan jee jee duuba. Summa qaala akkana naan jee jee Shureyhi kun laal. Dhagahi abbaa jee. Unzur ilaa aynayya haazihi ija tiyya tana lalaali mee naan jee jee duuba. Ija tiyya ni gartaa mee abbaa? Ee. Wa ashaara ilaa ihdaa aynayhi ija isaa takkatti akeekee ija tiyya tana gartaa naan jee jee duuba. Fawallaahi maa absartu bihaa shakhsan walaa xariiqan munzu 15 sanaa. Ija tanaan takkaa namas hin agarre karas hin agarre jeen duuba. Ija takkaan. Amata 15 jirra amma jee duuba. Mee dhaggeeffadhu. Ha? Walaakinnii maa akhbartu ahadan bidhaalika illaa anta fi haadhihi saa'a. Takkaa waan kana nam tokkotti hin himne hunoo amma amma sitti hime jeen duuba. Amma 15 ija tanaan humaan arguu jeen. Yoo namaati ijji fayyuma qabdi ta'a namni. Ama 15 namallee hin agarre karallee hin agarre jedhe. Nam tokkotti akka hin himne har'an sitti hime jedhe. Subhaanallah. Shari'aa Islaamatti maaltu jira? Nabiin akkam jedhe sallallahu alaihi wasallam namni balaan takka isa buute namatti hin dheeyse Rabbiin isa irraan fuudhu jedhe. Namni immoo rakkoon takka isa qabatee Rabbitti hin dheeyse Rabbiin isarraa fuudha yoo waa amma yoo waa boodatti jedhe. Maalatuu namni tokko hoggaa rakkatee waliin gargaarsifatu jechuudhaa miti. Akkas jechuudhaa miti. Namni tokko yoo rakkoon itti buute saahibban isatti hin gargaarsifatu jechuudhaa miti. Ammoo hogguma gargaarsifatu san irra guddaan gargaarsa isaa kan inni irra irkatu eenyu ta'uu qaba? Allaha ta'uu qaba. Ilma namaa tokko waan inni danda'u keessatti wal gargaaruu Rabbiin xabi'aa ilma namaa godhe. Wata'aawanuu alal birri wattaqwaa Walaa ta'aawanuu alal ithmi wal udwaan. Namni Rabbiin darajaa tanaan gahee rakkoo tiyya namumattuun himu jee maashaa Allah suni darajaa irraa ol aantu dhaggeeffadhu jeen duba. Amaa sami'ta qawla al-abdi saalih gabricha Rabbii gaarii hin dhageenye innamaa ashkuu bathii wa huznii ila Allah rakkoo tiyya Rabbumatti himadha Ya'quub ka jee hin dhageenye gabricha Rabbii jeen duba. Innamaa ashkuu bathii wa huznii yaada nama jabaateen bathii jedhaniin duba. Hiraarii fi gadda jechuma. Yaadaa fi gadda kiyya Rabbumattin himadha je'e. Faj'alillaaha mashkaaka ka itti himattu Rabbuma godhadhu, wa mahzanaka inda kulli naa'iba ka gama isaa rifattu Rabbuma godhadhu gizee balaan sitti buute tanuubuka fa innahu akramu mas'uulin wa aqrabu mad'uwwiin irra kabajamaa nama kadhatanii irra dhihaatan nama kadhatanii Allahaaya. Sahaabaan Nabii bakka kanatti shora guddaa taphatan. Nabiin sahaabota tokko wali qabee yeroo takka itti haasawee nama akka waan kadhanne je'ee ahdii naqe Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Warra sanirraa nama garii niin argee jedhan sahaabaan isaa gaangee farda isaa gubbaa jiru halangeen isaa yoggaa duraa buute namaan ol naa kennaan jiru jedhe. Fardarraa bu'eet halangee san lafaa fudhata jedhan. Akkana tolche Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam sahaabaa akkanaa uume duuba. Darajaan tun darajaa hizaabarra jabduuti. Bakka kanatti sahaabonni hedduun taabiciyyoonni hedduun hoggaa namni itti ol yaa'uuf teenye warra bade Saalim bin Abdallah faa amiirri isaa Ka'abaa keessa taa'u isaa Makka qiblaa Ka'abaa deebi'ee taa'u dhufee bira taa'e jedhu. Yaa dhiiroo hogguma takka as naa laalaa jee eega Abdallah ibn Saalim bin Abdallah kun waa quban qabu zikrii fi khayrii waa wayii qara'u jira. Guyyaa tokko hoggaa inni akkana yeroo takka akkana mil'atu of bira arga. Assalaamu alaikum jeeni. Wa alaikum salaam. Amiir al-mu'mini beeku kaas ta'u. Yeruma takka aalimticha kana fuula isaa argaa jee ta'a duuba. Subhaanallah. Hogga Rabbiif taate Rabbiin siif ta'a duuba. Booda mee haajaa natti himadhuu jeeni. Haajaa maal baantaa jeeni. Mana Rabbii keessa taa'eetiin qibla deebi'ee haajaa namatti himadhaa jeen duuba. Maal rakkoo maal qabda waan si gargaarru jee bar. Millirdaa jechuu san gartee. Maal yaa akii maal na gargaarta? Qiblatti fuula Ka'abaa Rabbii fuula deebi'eetiin Ka'abaa keessa taa'ee haajaa namatti himadhaa jeen duuba. Ani haajaan tiyya jabduun gaa yoo feete akka jannata na nayxee ibiddarraa na ajaaban na baaftu fedhaa jeen. Duuba tana maaltu danda'a jeen duuba. Waan masgiida keessa jiraa xiqqoo ni usanii hoggaa masgiida irraa gabbayan jala fiige duuba. Namni hoggaa masgiida irraa gabbayani darasoonni jala hori'a qaalichinni karaa isaa. Namni waa gaafatu innis wajji jala fiiga jaan duuba. Hoggaa masgiida haya gaama masgiida irraa baanee haajaa natti himadhu jeen duuba. Akki naa gootu gaa eega haajaa himadhu jette fira jannata na naqi ibidda irraa na baasii jeen. Aboo tana waan danda'u tana Rabbi malee namni danda'u hin jiru. Wahuma biroo wama duniyaa waan nuti dandeenyu na gaafadhu jeen duuba. Sa duniyaa Abbaa qabu sanuun kadhanneen si kadhadhaa jeen duuba. Ka duniyaa qabu san Allaahawuun kadhanne, ka qabeenyi dachii samii qabu san, isaanuu takkaa naa kenni hin jenneeni, ati ka humaa hin qabne kana maalin si kadhadha jeen. Wallaahi akkanuman laale, yaa warra Khaxxaab, yaa warra Khaxxaab, isin wahuma Rabbi isin godhe waan beenu jee fira jalaa deebi'e jedhan duuba. Yaa warra Khaxxaab jeetuma duuba. Teessan tana Rabbumaa beeka jee. Warra jajjabaadha duuba. Warri darajaa kana gahe hedduutu jira duuba. Tuni darajaa guddoo, subhaanallah, yoo Rabbi. Falammaa ra'aa dhaata yoomi rajula yas'alu fixuuf hanga kana fixeetiin dhaaba, waraqaa takkitti hafe. Guyyaa tokko namtichi tokko hawaa kadhatu arge, hawaan biroo kadhatu, namtichi tokko hawaa kadhatu ka biroo. Faqaala lahu yabna akhi, man sa'ala insaanan haajatan, namni nama tokko waa kadhate, faqad carrada nafsahu ala riqi, lubbuu isaa gabroomsee beekii jeen duuba. Ati amma qokaatee nama waa kadhattu, lubbuu tantee na gabroomsaa jettee akka nama deemutiyya. Maal jechuu kana jechuun? Fa'in qadaahaa lahu lmas'uulu, yoo namtichi ati kadhattu tun haajaa kana sii fixe, si gabroomfatee beeki jeen duuba. Namni galata sirra goonaan galanni sun si oggolchiisa duuba. Akkasii bar ijji waa nyaatte qaanfatte jan duuba. Garaan waa nyaate ijji qaanfatte jan duuba. Namtichi kun hoggaa waa sii godhe si gabroomsee beekii jeen. Wa in raddahu anhaa, yoo si dhorkate immoo, rajaca kilaahumaa dhaliila, isin lachuu wajjiin. Akkam jedha ormi? As-su'aalu maradun wa faqduhu mawtun jedhan duuba. Kadhaan matummaa suutuu dhibdeedha, dhabni immoo du'a jedhan duuba. Kadhaan dhibdee dhukkubsachuudha, dhabni du'a jedhan duuba. Dhabnaan duute nafne duuba, dhabnaan duute jedhan duuba. Bakki kun shari'aa Islaamaa keessatti hedduu jabaadha duuba. Laakiin muslimtoonni, subhaanallah, nama ofii hedduu sadaqaa fi funaanaa fi kadhaa barsiisan duuba. Biyyi amma namni tattaa'ee waa kadhatu biyya Islaamaati, biyya biroo hin jiru duuba. An Dabuu Afrikaa dhaqeetiin magaalota hunda, Johannesburgii fi magaalota biroo, Pretoria, Minaamin, Cape Town, magaalaa hedduun dhaqe duuba. Magaalaa Darban jaan takka yoggaan dhaqe muslimaa guddaadha duuba. Nama waa kadhatu achitti hin arge duuba. Bakka namni mutaajirra muslimaa jiru nama sadaqaa kadhatu jira. Jarrabaa kana duuba. Li'annoo waa nama akka kennuu kana isaantu nama barsiisa duuba. Sadaqadhaa jee Rabbiin jedhanii waan kana kennan. Kennaan tun namoota garii sadaqa baafti duuba. Hojii godhachuu kaafti duuba. Haalli sun dhiibbaa uume biyyoota adda addaa irratti duuba. Magaalota biroo kana namni jiraatu muslimni waan hedduu hin jirreef sadaqaan hedduu hin jirtu. Namni waa kadhatu hedduu hin jiru duuba. Tajribaa ajaa'ibaatiin irraa ilaale duuba. Kadhaa hammam takka shari'aa Islaamaa hanga isiin dura dhaabbate silaa namni, subhaanallah, Islaamni hojiitti hiikee hedduu jabaadha duuba. Haadaa bidhulli lbukhli, kunis doyinummaadhani xiqqaate, wa haadaa bidhulli raddi, kunis waan kadhate dhabuudhan xiqqaate jeeni. Yoo dhabe isan lachuu wajii xiqqaatan jeeni. فإذا سألت فاسأل الله، hogga kadhattu Rabbuma kadhadhu، وإذا استعنت فاستعن بالله، hogga gargaarsifatu Rabbiin. Amma qaadiin akkana namaan jiru ni beeka. Qaadiin biiteenya qaadiin qaadomnaan namni rifeensa irraa buqqifatee yoo bar keenya saffaa qaadomnaan rifeensa irraa buqqifatee duuba, dhugaan takka illee biratti ni eegal duuba. لأنه عالم، subhaanallah, hamaa tokko ta'e duuba, ni fokkate wanni qaadii jedhan sun duuba. واعلم أنه لا حول ولا قوة ولا عون إلا بالله. وقد وقع بالكوفة طاعون، قاف tokko طاعون بيا كوفة أرقمه، فخرج صديق لشريح، صاحبن شريح tokko biyya Kuufa irraa dheeysee Najaf dhaqe duuba. Biyyuma irraa tanaa bar fiigee Najaf dhaqe duuba. يبتغي المهربة, ni dheeyse, dhukkuba san dheeyse, kureelaa san biyya bu'e san dheeyse duuba، من الوباء. فكتب إليه شريح، ورقaa katabeef duuba. أما بعد، فإن الموضع الذي تركته، biyyi ati amma dhiiftee irraa dheeysite، لا يقرب حمامك، ajala kan keessatti hin dhiyeeysu، ولا يسلب منك أيامك، guyyaa kan keessa irraa hin fuudhu jeen duuba. Yaa gowwaa jeen duuba, dhukkubaatu biyya Kuufa bu'e jettee ati amma dheeysitee mii jeen. Waraqaa katabeefi bar. Bakki ati amma irraa dheeysite tun ajala sitti hin dhiyeessitu jeen duuba. Jiruu teetis hanga Rabbi sii kaa'e sirraan hirriftuu yaa. وإنا وإياك، nuufi atis، لعلى بساط ملك واحد، sijaajuma mootii tokko irra jirraaya. Eegaa Najaf dheyxus Kuufa jiraatus sijaajuma Rabbi irra jirraa, hal'uma takkitti irra waji jirraa. Garamirraa garam dheeysitaa? Maaltu ilaa haddii kana si gowwoomse? وإن النجف، Najafa sitti dheeysituun، من ذي القدرة لقريب، Rabbii dandahaa ta'etti Najafis dhihuma, Kuufas dhihumaaya. Maalirraa maalit dheeysitaa? Sijaajuma takka irra waji jirraa je'een jangaaf tokko. وكان شريح إلى ذلك كله شاعرا. Nama shi'irii baasu ture, walaloo beeka ture. Qariib al-ma'khazi, nama qaba. Hulwa al-adaa'i, waan namarra qar'u keetti ni mi'aawa. Xariif al-mawduu'aati, imaama filuu keessatti jabaadha duuba. Ruwiya anhu annahu kaana lahu sabiyyun, mucaa tokko qaba, fi nahwi al-caashirata min cumrihi, amata 10 dhiyaata mucaani. Wa kaana as-sabiyyu mu'thiran al-lahwa, mucaan tapha fedha duuba. Mucaa Shureyhi tokko kan hedduu tapha fedhu qaba duuba. Muuli'an bil-la'ib, tapha kanatti hedduu tuqamee jaan duuba. Guyyaa tokko faftaqadahu zaata yoomin, guyyaa tokko Shureehi mucaa kana dhabee jaan. Fa'idaa huwa qad taraka al-kuttaaba, hunoo bakka katabe, bakka qaraatiidha, khalawaa jedhaniin, kuttaab jedhaniin dur, bakka katabbii itti baranii fi bakka aliifa nama qaraasiftu. Bakka kanan dheyne. Wamadaa yatafarraju alal kilaabi, saree walitti taphattu, wal nyaattu san laaluu deeme duuba. Falammaa caada ila almanzili sa'alahu, hogga inni biyyatti deebi'e, ganda deebi'e, gaafate. Asalleyta jeeni, bar qaraatii dhayxillee hin jenneen. Salaattee? Qaala laa, hin salaanne. Fadacaa biqirxaasin, waraqaa yaammatee, qalama yaammatee, wakataba ilaa mu'addibihi, gara barsiisaa isaa katabu seene duuba. Mucaan bakka qaraatiin deemee shi'riidha katabeef duuba. Waan katabu san akka shi'riitti katabeef duuba, walaloo godhee. Taraka salaata liaklubin yas'aa laha, salaata firraa dhiise, saree wal loltu daawwachuudha jecha salaata dhiise. Yabghi alhiraasha, saree walit diruudhaaf, ma'a alghuwaati rujjasi, joollee jajallattuu tartiiban qabne wajjiini salaata Rabbii dhiisee, Qur'aana dhiisee, mucaan kun saree walit diruudhaa deeme, saree wal loltuu. Fala ya'tiyannaka ghudwatan bisahiifatin, waraqaa takka si fiduu taa'a boru, kutibat lahu, ta isaa barreeffamte, ka sahiifatil mutalammisi. Sahiifatul arabni maaqmaa isa godhan, sahiifatul mutalammis jedhanii, nama tokko ka katabuu fi qara'uu hin beeyne waraqaa isa ajjeeftu katabanii gaaf tokko bakka takka ittiin ergan duuba. Manguddoo teenya dura akkas godhanii turan duuba, Amaarri akkas godhanii turan duuba. Waraqaa isa hiitu katabanii itti kennanii, jaarsi dhaqee yoo obboleessa kennu, abalu si naa gibaa jedhanii duuba. Nama hedduu akkas godhan duuba. Leannahu afaan Amaaraa qara'uun beeku itti kennu duuba. Subhaanallah. Kanas akkana guyyaa tokko waraqaa isa jeeftu mutalammis kana itti kennanii, fuudhee biyya biroo geessee, waraqaa irraa bananii hogga qara'an, namticha waraqaa kana isinif fide ajjeesaa jechuu jira katabbiin duuba. Subhaanallah. Hogga fuudhee waraqaa itti kenne, abalu si jedhituma ajjeesan duuba. Arabni makmaa isa godhatan duuba. Inninis akkam jedhama, waraqaa takka si fiduu ta'a ka waraqatil mutalammis, waan keessa katabamee hin beeku, gara fi jechuu keessa katabamee duuba. Inni katabee mucaa kenne, deem sheeka keetti kenni jeetu, waraqaa san si fiduu ta'a jeeni. فإذا أتاك، yoggaa si dhufe، فداويه بملامة، dawaatti godhi komachuudhaan jeen, mush tumuudhaafi, imma akkana taate, akkamii akkana goote, gorsa godhi, zigaalii komadhu, kanaan dawaatti godhiya. أوعظه، yoo gorsi، موعظة الأديب، gorsa nama adaba nama barsiisu، الكيس، faxina katee duuba gorsan gorsiya gartee lamma. وإذا هممت بضربه، yoo dhawuu niyyate immoo, dubbiin gorsarra hammaatee dhawuu feete، فبدرة، xiilaadhaan dhawii. وإذا بلغت ثلاثة، hogga sadii geesse irraa dhaabbu jee, sadii hoggaa geesse chuma dhaabi jee duuba. Ammoo dura gorsi jee duuba. Namni gorsatti irra gaarii gizee hundaa'u, daa'iman xiqqaatus guddatus xiilaa qofatti amanuun gaariidhaami duuba. Xiilaa qofatti amanuun gaarii. Nuti dur amalli nu badee, ijoollee karaa isoo jechuu tummotti beeyna duuba. Intala takka inni ajaa'ibsee duuba, darasaadha mana kiyya dhuftee, ijoollee karaa itti jee, fira kiyya darasaa dubaraa tana, darasaa dhalaata jettu jennuun tabiidha jettu. Hogga dura bakka takka gattee xiilaa barbaaddatee keeysee, sammoota kottaa ijoollee jetti. Wallaahi ilaaleetiin waan dur na yaadachiise duuba. Laal, Quraana fudhadhaa osoo hin jenne dura xiilaa barbaaddi. Fuutee xiilaa keeysee, kottaa karaa ijoollee jetti. Mee akkamii karaati ijoolleen sun? Ijoollee xiilaa kana gartu akkamii as deemtee karaati? Wallaahi rakkoo barsiisarra jirtu ilaaleetiin, rakkoo barsiisa Quraana kan nyaatee jirtu, waan akkasii nama ajaa'ibsuudha gartu. Yoo xiilaa san hin argan, inni karaa sigiteen teessu kamiyyoon sun. Dura xiilaan barbaadamu qaba. Deemaa xiilaa barbaada jedhee takkaa ijoolluma san barbaachiftee as keeysee hotta karaa jettiin. Maal naa karaa kun waan inni bilcheessu hundi harkaa badee namni xiilaa kana argu baasuu hin danda'u. Subhaanallah. Hedduu ta'ama tokko ture wallahi rabbi nama haa gargaaru yaa. Wa'lam beeki jeeni bi'annaka maa ateyta hamma feetellee waan fedheen dhuftus akka feete gootus mucaan kun akka fedhellee haa ta'u fanafsuhu lubbuun isaa ma'a maa yujarri'unii kanuma dogoggorri isaa kun na laaleysu a'azzul anfusi lubbuun isaa na bira jabduu beekii ekaa mucaan kun kanuma dogoggore kana na bira jabaadhaa beekii jeeni duuba kanuma dogoggorri isaa illee na dhagayamu kana mucaan na bira jabaa beekii hin miidhin jechuudha duuba abbaadhaa beeka. Akkana jee duba radiyallahu anil faaruuq umar rabbi isarraa haa jaalatu faqad zaana ni bareeche mafriq alqadaa'i waa'ee qadaadha murtiidhaa tana umar ni bareeche jedhan rabbi isarraa haa jaalatu mafraq alqadaa fuula isaa fuula qadaa'a janiini ni bareeche fil islaami islaamummaa keessatti bilu'lu'a kariimatil a'raaq Lu'lu'a je'een duuba laal faaya bareedaa kariimatil a'raaq hiddi isiidhaa asliin isiidhaa bareedduudhaa je'e. Namtichuma kana baala bar kanaan bakkattii islaamaa tana bareeche Umar Rabbi isarraa saafiyatil jawhar ta asliin jawhara isiidhaa bareedduudha raa'i'atil mujtala ta yoo laalan bareeddu saniin Umar qadaa islaamaa bareeche. Wahabal muslimiina Muslimtootaa ni kenne misbaahan muniiran ifaa. Maa zaaluu hatta alyawma hanga har'atti yastadii'uuna muslimtoonni ibsatan bisanaa fiqhihi li shar'illaah ifaa isaa ka shari'aa Rabbii inni beeku san ilaa har'aa muslimtoonni ibsataniya kunoo ilaa har'aa nuti ittiin fayyadachuu jira duuba. ويهتدون بنور فهمه لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم Fahmii hubantii isaa ta sunnaa nabii inni beeku saniin fayyadatan wayubaahuuna bihi al-umama yawma al-qiyaama guyyaa qiyaamallee ittiin dhaaddachuu ta'an ummatatti warahima Allahu Shureyhan al-Qaadi Rabbi rahmata isaa haa godhu faqad aqaama al-adla bayna an-naasi haqa jidduu ummatatti dhaabe sittiina caamaa amata 60 duuba ka dadhabbiin keessa hin jirre duuba famaa haafa alaa ahadin takkaa nama tokko irrattillee hin mayne, walaa haada an haqqin takkaa haqarraa maqee hin beeku, walaa mayyaza beyna malikin wa suuqa jidduu mootichaatii fi jidduu ummatallee takkaa adda baasee hin beeku jedha. Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Ka waan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa. Gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaati. Ta keessatti waaran tan aakhiraati. Warri wali qabatan duwwaa keessa galan. Ka siif himu jiru kun TBN. Warri wali qabatan duwwaa keessa galan. Ka siif himu jiru kun TBN. Sittiin haasawu jira dhageettii tee naa kenn. Kan daaw'achu jirtu kun TBN. Sittiin haasawu jira dhageettii tee naa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. Sittiin haasa'u jira dhageettii teenaa kenn.